mootii ta'eetu jiru bara jireenya isaa keessatti faarfannaa 131 lakkoofsa 1 hanga 5tti yeroo laallu waan tokko dubbata. Maal jedha? ለእግዚአብሔር ስፍራ ጀድ ለያዕቆብ አምላክ ማደሪያ እስኪያገኝ ድረስ እንቅልፍ ወደ አይኔ አይመጣም አይኔንም አልጨፍንም። ማቲወን ዋቀዩ ዋቀ ያዕቆብዳፍ አመን በከኒ ቡፈቱ ማደሪያ ሳከንተ ቤተ መቅደሲ ዋቀዩ አመን ዋቀዩ ፊጃሩቲ እጀኮስ እንዱኑን ፈዱ እርብስ ገረኮትን ንፉ አከም ጎዴን ረፋ አከም ጎዴን ቦቆዳ አከም ጎዴን እጀኮ ልትቀበዳ አኒ መሰራ ጉዳ ኬሰን ጅራ መኒ ዋቀዩ ገሩ ቤተ መቅደሲ ዋቀዩ ገሩ ሰደርካንሳ ከኔገም ኦሶን ኢጃረሚኒፍ ዋቅነ ያዕቆብ ቡፈተቱን አርገትን ሰላቲን ዋቀዩ እዶ ከበጃ ህንጻ ጋሪ ኬስ መነ ጋሪ ኬስ የቶንም ቡፈትን አነከሚን አረፋ ርብናን ቀቡ እጅኮስ እንዱኑን ፈቱ እረፍዋኒ ኢላላ ሰቦተ ዋቀዩ መነ ዋቀዩ ኢጃሩዳፍ የሮኒ ተጣፈቴ የሮኒ ያደሳ ኬሰት ቀልቢ ሳቲን ከነዱበት አርጊነ ጀቹን ኤኝ ገርብቺ ዋቀዮ ቁልቁሉ ዳዊት ኑሴጋ የሮ መነ ዋቀዮ ከነ ይላል ሴናማ ቦሌቲን ኬኛ ካስ ደጌሰን ዋንገራ ነመኛቱ ቡኬትና ነየ ከንጅሩ ዋቅኒ ቶልፋማን መኒ ጃረሜፊ ዋቅኒ አርኬን የሮ አካ ከነት ሙለቱ መኒ ዋቀዮ መኒ ቁልቁሉ ገብርኤል መኒ መቃይሳቲን ኢጃረሙ ኩን ቤተ መቅደሲ ዋቀዮ ኩንሞ ወጋማ ከና ኢጃረሜ ቱሬ ኦሶንን ጡሙራሚን የሮ ዋቀዮና ከነገው ገራ ማሊቱ ነመረፋ ኢጃ ማሊቱ ነመልብሰታ ያደ ማሊቱ ነመጪሳ ከንጀዱ ከና ሰገሌ አባን ኬኛ ቁልቁሉ ዳዊት ዱበተ ከነራ አርጉ ደንደኘቹ ጋባን ኬኛ ቁልቁሉ ዳዊት ሐዊ ቀቡ ጃለለ መነ ዋቀዮ ጃሩፍ ቀቡ ለጴሳ ኬሳ የሮና ከይት ዱበት ዋቀዮ ገሩ አከነ ጀዲ ያ ገርብቻ ኮ ዳዊት መነኮና ይጃሩ ዳፊ አዲያርከ ኬሳ ዲጊ ጅራ ሎላ ረትር ማቻ ቱርት ከናብ ጅልበ ኬሳ ከምበው ዳለኬ ከንታይ መነኮና ይጃራ አትሞ ያደ ከነ ያዱዳፍ ኤቢፋምቴት ገሩ ዳልኬ ጅልበኬ ኬሳ በው መነኮና ይጃራ ጀድ ማቲወን ዋቀዩ ጋፈኑቲ ዋን tokko yaannu nutti fakkaatu male dala keenyaadhaan akka bahu hamaas ta'e gaarii lamma daawit gaarii yaade daawit hawwii qabu kana yoo ofii isaatii akka kanatti beeta maqdasii kan ijaaree harka isaatiin tanta godame Mateo Resuraaf jedhee mini bakka gannuuf jedheetani kanaaf abbaan keenya qulqulluu daawit hawwiin akka kanatti hawwee dhallisaa Solomoon jilbasaa keessaa kan ba'e mana kiristaanaa yookaan immoo beeta maqdasii waaqayyo ijaaree eebba guddaa akka argatan kitaabni qulqulluun nutti himaa jechuudha. Macaafa nagasti yookaan immoo macaafa mootii moototaa isa jalqabaa boqonnaa 9 lakkoofsa oda gaafa eebbisiisu maal jedhee waaqayyoon mana si ijaareera beeta maqdasii gidduu keenyatti keessa buufattu yookaan immoo gidduu keenyatti kan itti keessatti mul'attu sallaatiin kee kabajamaan kan keessa taa'u bakka seerri kee dhugaan dubbii keetitti dubbatamu si ijaareera jedhee gaafanni eebbisiisu waaqayyo akkana jedheetu sagalee tokko dubbateef bafiitee ጸለዩን ጸሎትና ልመናይን ሰምቻለሁ ጀድ kadhannaati fuula koo duratti dhiyeeffatteef mana qulqullummaati jaarteenaaf dhiyeessite ani siif dhagayeeraa jedhen ለዘላለም
simee bazii yaadirsan jedhe. Bara baraan maqaan koo yookaan immoo waaqummaan koo iddoo kana buufatan. Jalqaba ilaalaagaa Museedhaan gidduu keessan akkam buufadhutti beeta maqdasii naa ijaaraa jedhe. Qaalii sana yeroo inni raawwatu Waaqayyo laa ለዘላለም ስሜ በዚህ ያድር ዘንድ ይህንን የሰራውን ቤት ለዘላለም ቀድሼአለሁ ጀ አይኖቼና ልቤ ለዘላለም በዚያ ቦታ ይሆናሉ ጀ መነ ቁልቁልማ ከና አኒ ኤብሴራ ኢጂኮ እዶ ከነራን ቡቀው ያንኮ እዶ ከና አኒ እዶ ከነ ፍለዴራ በረበራ ለጴም ኮ እዶ ከነ ያደድ Ilaaga amma hundi keessaniyyuu arsii keessatti yookaan immoo arsii asallaa bataskaana Gabreelii kana maqaa Gabreeliidhaan kan ijaaramu sabureetti yeroo mana qulqullummaa kana ijaaru iddoo iji Waaqayyoo buufatu yaanni Waaqayyoo lafa jiru lapheen Waaqayyoo lafanni jiraatu Waaqayyoo lafanni uummata isaa gidduutti waaqeffamu mana foonsaaf dhiigni isaa keessatti cabee kiristaanotaaf kennamu. Mana kana xumursiisuudhaaf yaaduun jireenya bara baraa ijaarrachuudha. Maatiiwwan Waaqayyo dhagaa fuudhee mana godhachuu hin danda'a. Waaqayyo ta'i jedhee mana kiristaanaa akka inni ijaaramu taasiseeras taasisuus danda'a. Amma garuu gaafa mana kiristaanaa naa ijaaraa beeta maqdasii koo Waaqayyo yeroo jedhu waan biraadhaaf utuu hin ta'in waa xiqqoo goonee mana kiristaanaa kana ijaarree jireenyi keenya akka ijaaramuuf Waaqayyo nu gaafate malee mana ijaarrachuu inni dadhabee yookaan immoo inni dhagaa fuudhee mana gochuu aangoo kanaa dhabee akka hin taane beeka. Egaa amma eenyu anaaf isin warri Waaqayyoof mana ijaaru nuunuu golee jireenya keenyaa kan ijaare isa nuunuu kan nu uume isa. Qabeenyi nuyi qabnuyyuu kan saati mana nuyi keessa jiraannuyyuu isatu nutti ijaare har'a garuu bakka isin gidduu buufadhu beeta maqdasiin keessatti waaqeffamu mana xillaatiin koo keessa taa'u mana foon koof dhiigi koo cabeetti kiristaanotaaf kennamu iddootti wangeelli koo qulqulluun lallabamu beeta maqdasii koo naa ijaaraa yeroo jedhu Waaqayyo eebbifamaa. Mana keessan akkasini ijaaramuuf kana godha jechuu isaati malee inni waan hundumaayyuu gochuu ni danda'a. Egaa ijoolleen addana jala jirtan hundi keessan akkuma beekamu yeroo hedduu yoo namni dhukkubsate gara keessanitti iyyinaa yoo beelli biyyatti dhufe gara keessanitti iyyinaa yoo dhukkubni biyya irratti ka'e gara keessanitti iyyinaa. Yoo manni kiristaanaa ijaaramu gara keessanitti iyyinaa faaruun yoo eebbifamu kitaabni yoo eebbifamu waan hundumtuu yeroo godhamu garuma keessanitti iyyina. Maaliif isin ijoollee Waaqayyo waan taataniif akka isinitti cimu hin beeknu garuu immoo qaaliin Waaqayyo dubbiin Waaqayyo immoo kan qabdan irraa mana Waaqayyo ijaaruuf rakkina walii keessanii wal bira dhaabachuudhaaf godha waan jedhee nu ajaju qaalii Waaqayyo kana raawwachuudhaaf jecha guyyaa har'aa kana obboleettiin keenya waamicha nu gooteen bakka kanatti dhiyaanneerra jechuudha. Egaa kanaaf xilaa katamaa keessa baasanii sanbat tamaariin katamaa keessa dhaabatee ispiikerii qabatee xilaa galagalchanii kadhaa mandararraa deemuurra haala kanaan iddoo kanatti walitti qabamanii haga Waaqayyo nama dandeessisee waan Waaqayyo namaa kenne keessa yoo ga'ee keenya baane mana kiristaanaa kana xumursiifne eebba Waaqayyo biraa argachuu ni dandeenya kan jedhuuf carraa kanatti obboleettiin keenya nu waamte obboleettii keenya nu waamteef mana Waaqayyo ijaaruuf akka yaadde Waaqayyo mana keessiif haa ijaaru jireenya bara baraa siif haa ijaaru jecha waamicha mana Waaqayyo ijaaruu kanas immoo dhageessanii warra danatti argamtan hundi keessaniyyuu mana galgalaa Waaqayyo isiniif haa ijaaru jireenya bara baraa Waaqayyo isiniif haa ijaaru jecha gamanumaan ani lallaba dheeraa isinii gochuuf utuu hin ta'in waa'een kanaa hunda namaaf iyyuu beekamaadha waan ta'eef sa'aatii keenya ol jalaa fixuurra ishee kana beekaatii mana keenya galgalaa ijaarrachuudhaaf hundi keenya haga humna keenya
waan dandeenyu haa goonuun isiniin jedha. Asumaan egaa dhumarratti yaadachiisu koo inni dhuma yeroo onlaayinii kana irratti sagantaan akkasii qophaa'ee gargaarsi yeroo kadhatamu sabakaa gubaa'een Bataskaana Gabreelii sanaadhaa kun oolaa obboleettiin keenya Gennat mana akkasiitti TikTok irratti miidiyaa akkasii irratti maallaqa walitti qabdeetti maqaa Bataskaana kanaan maallaqni funaanameera jechuun hin hafu. Maqaan keenya akka hin badne yeroo waadaa ofitti seentan waan hin dandeenye ofitti murina. Adaraa keessan waan hin baafne waan raawwachuu hin dandeenye ofii keessanitti murina. Haga dandeessan Bataskaana sana qaqqabsiisuu hin danda'a. Ilaa bakka abbootiin hafuuraa jirru kanatti maqaan keenya akka hin badne har'a danarratti birrii 500,000 birrii miliyoona 1 birrii 200,000 birrii 300,000 argine jenne garuu wanti sun immoo maallaqi sun bu'ee Bataskaana sana biran ga'u taanaan maqaa keenyaaf gaarii miti. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo maal jedha? Waadaa hin seenin. Waan waadaa seente immoo ofirraa xumuruu hin dhiisin. Qaaliinsaa yookaan dubbiinsaa waan jedhuuf waan humni keessan danda'u duwwaa. Waan bor xumuruu dandeessan duwwaa. Qulqulluu Gabreeliin jireenya keessaniif gammachuu akka kennuuf eegumsaansaa akka isinii baay'atuuf akkuma mana isaa xumuruudhaaf karoorfanne kana kan karoorfattan hundaa Waaqayyo galamaan akka isinii ga'uuf adaraa keessan ilaa Waaqayyo kan yaaddan galamaan akka isinii ga'uuf mana Waaqayyoo kana galamaan ga'uuf akka tattaafattan yaada isinii faarfataa Walda Gabriel addanarra jira waan ta'eef bakka inni jiruttan seenaa tokko isinitti himu. Bataskaanni Gabreelii ergamoota keessaa Gabreeliin baay'ee ergamaa ajaa'ibsiisaadha. Biilaa Gabreelii kan jedhamu tokkotu jira. Biilaa Gabreeliin kun ijaarsi isaa haala cimaadhaan biyyoon lafa isaatiillee biyya alaatti geeffamee ilaalamee hintsaa guddaan irratti akka jalqabamuuf yaadame. Seexanni garuu gaafa Bataskaana Gabreelii kana karaatti hambisuu barbaaddu amantootaaf amantoota gidduutti jeequmsa kaafteetu namoonni achi keessaa waan tokko tokkoon ol badanii gara amantaa biraatti sookkan. Bataskaanni kun ijaaramuu jalqabee karaatti gidduutti dhaabate. Mammaassa ta'e maal jedhame isinitti fakkaata? Bakka faarfataa Walda Gabriel jiruttan dubbachuu barbaade. Karaatti hafi akka Biilaa Gabreelii jechuu jalqabe namni. Biilaa Gabreeliin ijaaramuu jalqabee manni isaa xumuramuu waan dadhabameef mammaassa ta'e. Karaatti hafi akka Biilaa Gabreelii jedheetu walii isaa arrabsuu jalqabe namni maqaa godhe. Ergamaa Gabreeliin garuu ergamaa raajii guddaa hojjetu, ergamaa misiraachoo, ergamaa fuula Waaqayyoo dura dhaabbatu waan ta'eefi manni Waaqayyoo kun muka maqaa mammaaksa akkasii ta'e itoo inni jiru garuu namni yoo mana sana irraanfate illee Waaqi mana sana hin irraanfanne waan ta'eef warri karaa hojjetan karaa sanarra karaa warri hojjetan achirra ituu karaa hojjechaa jiranii Bataskaana kana arganii baay'ee gaddanii ijoollee waldaa mana kiristaanaadhaaf quuqaman waan kana suuraa isaa kaasanii viidiyoo isaa waraabanii biyya alaatti ergu. Karaa hin beekamne gargaarsi Waaqayyoo biyya alaarraas biyya keessaas dhufee Bataskaanni sun bifa duraan caalu caalaatti ijaaramee xumurame. Karaatti hafi akka Biilaa Gabreeliin ni jedhanii ammoo deebi'ee maqaan isaa jijjiirame. Turee siif haa tolu akka Biilaa Gabreelii jedhan. Amma ammoo deebisanii. Turee siif haa tolu akka Biilaa Gabreelii jedhan. Ammas maal isiniin jechuuf jedheen manni Bataskaanni Gabreelii amma Gennat jechaa jirtu Arsii Asallaa Sagureetti Bataskaanni ijaaramaa jiru kun xumuramuun isaa hin hafu. Yoo garuu carraa kana keessatti ga'ee keenya baane nutu eebbatti argata malee Bataskaanni ijaaramuu jalqabe Waaqayyo galamaanii numa ga'a. Garuu nu immoo yoo kana keessatti ga'ee keenya baane masgaba Waaqayyoo irra yookaan galmee Waaqayyoo isa waaqarraa waa kaawwanneerra. Guyyaa dhufa isaatii sinqii yookaan immoo guyyaa dhufa isaatii galaa qopheeffanneerra. Kanaaf adaraa keessan akka kanatti beektanii
Waaqayyo kan nuu kenne keessaa waan dandeessan harka keessan akka hiixattan sila Gabri'eelin isiniin jedha. Maqaa ergamaa qulqulluu Gabri'eelitiin sila Gabri'eel jenneerra. Maqaa Waaqayyootiin hin kadhatani. Waaqayyo hin kadhatama malee Waaqayyo kadhattuus miti. Akka kanattis ol kadhachuun nurrayyuu hin jiru. Maaliif nuufuu fayyaa kan nuu kenne Waaqayyo. Biyya ormaas jirru kanas warri biyya keessa jirrus waan sadarkaan marra geenyee jirru kanaan kan nu ga'e Waaqayyo. Kan nuti qabnu kan Waaqayyooti. Fayyaan nuti qabnu kan Waaqayyooti. Waan hundumtuuyyuu kan isaati. Maal jedha abbaan keenya Solomoon kanati nuu laatte irraa deebinee sii ilaannan. Maal qabna ofii qullaa keenya dhalanne kanuma inni nuu godhe irraa mana Waaqayyoodhaaf xiqqoo ishee haa goonu. Fallaanaan kenninee akaafaadhaan fudhannu kan jedhu duwwaa eebba kana obboleettiin keenya yookaan mucaan hafuuraa keenya nuuf dhiyeessite eebba kanatti irra hirmaadhaan isiniin jedha. Waaqayyo hunda keessan isin haa hiiku. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu jechaatanii obboloonni koo asirra jirtan Zalaalem Walda Gabri'eel obboleettiiwwan keenya addanarra jirtanii obbolaa keenya gaafadhaati. Namni waan ofitti tilmaamu haa tilmaamu. Maqaa Waaqayyootiin jabeessee kanan dubbadhu garuu waan humni keessan hin dandeenye waan bor gochuudhaaf hin dandeenye hin dubbatina. Waan dandeessan duwwaa dubbadha. Waaqayyo hin sobamu. Waaqayyo waaqa sobamu mini. Ittis hin geeyyifamu. Waaqatti hin qoosamu. Waan humni keessan danda'u duwwaa. Sila malaakuu Qidduus Gabri'eel jenneerra. Ergamaa Waaqayyoo qulqulluu Gabri'eelii maqaa isaatiin isin kadhanna. Mana Waaqayyoo sana xumursiisuudhaaf waan humna keessanii nu hiixadhaan jedha. Waaqayyo immoo laphee keenya nuuf haa banu. Waan yaadne galmaan Waaqayyo nuuf haa ga'u. Na of galchaa.